Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu saatii kana waliin Taaddasa Tarrafatii nu wajjin tura. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed durataa Gamtaa Afrikaa Cyril Ramaphosa Itoophiyaatti duula olaantummaa seeraa kabachiisuu gaggeeffamaa jiru waan hubataniif galateeffatan. Pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa fi durataan Gamtaa Afrikaa Cyril Ramaphosa hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu fi yakkamoota seeraaf dhiyeessuu hojjetamaa jiru irratti ministeera Muummee Abiy Ahmed hubannoo kennameefii jira. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed jiila durataa Gamtaa Afrikaa Cyril Ramaphosa, Pirezidaantii Laayiberiyaa duraanii Ellen Johnson Sirleaf, Pirezidaantii Mozaambiik duraanii Joaquim Chissano fi Pirezidaantii Afrikaa Kibbaa duraanii Kigaalema Mootaalaan simachuun dhimmoota wayitaawaa biyyattii irratti mari'ataniiru. Gabaasni kan waajjira ministeera Muummeeti. Ministeerri Muummee Taanaa fi Ministeerri Dhimma Alaa Dammaqa Mokonnin gorsaa dhimma alaa fi maammata nageenyaa Chaansilar Jarman Dr. Jaan Heekaar waliin mari'atan. Ibsa isaaniitiin irra caalaan sochii olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayitti eegalamee ilaalchisuun ejjennoo mootummaan qabu irratti kan xiyyeeffate ta'uu waajjirri ministeera Muummee Taanaa beeksisee jira. Kaayyoo mootummaan biyyattii keessatti tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu fudhachuun yakkamoota seeratti dhiyeessuu ta'us obbo Dammaqan ibsa isaaniitiin himanii jiru. Adeemsa seera kabachiisuutiin qaamoleen kenniinsa deeggarsaa namoomaa idil-addunyaa tajaajiluuf mijataa fi kooriidariin sochii bilisaa mijachuu obbo Dammaqan himanii jiru. Olaantummaa seeraa kabachiisuun kun ariitiin akka xumuramus mirkaneessanii jiru obbo Dammaqan. Manni maree bakka bu'oota uummataa wixinee labsii murtii jibbaataa fi araaraa hundeessuuf dhiyaatee mari'atee jira. Wixineen labsii murtii jibbaataa fi araaraa hundeessuuf dhiyaate kun abbaa alangaa waliigalaatu mana maree bakka bu'oota koree dhaabbii dhimma seeraa fi haqaatiif dhiyeesseera. Murtii jibbaataa jechuun waldhabdee dhimmoota daldalaa fi investimentii walqabatuun furuuf tooftaa gargaarudha. Manneen murtii tooftaa kanatti kan gargaaraman dhimmoota gara birootiin muddamanii dhimmoota daldalaa fi investimentii ilaaluuf yeroo dheeraa waan itti fudhatuufis jedhamee jira. Manni marii bakka bu'ootaas wixinee labsii kanarratti yaada hirmaattotaa kan dhaggeeffate ta'uu isaarrayyuu fuuldurattis yaadaaf gaaffii koree dhaabbii dhimma seeraa haqaa dhiyaatuuf deebiin akka dhiyaatus ajajeera. Maqaleetti kan maadheffate gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay yeroo kennameefitti fayyadamuun lubbuu lammiilee sababa isaatiin darbu baraaruu dhiisuun qoosaa dabarsee jira. Yeroo ammaa kana carraan kamiyyuu kan itti cufame murni adda bilisa baasaa uummata Tigraay kun jiraattota magaalaa Maqalee fi naannoo ishee irratti hammeenya cimaa raawwachuuf ammas yaadaa jira jedhamee jira. Aliyyi Daddafoo dabalataa qindeesseera. Biyya birmadummaa ofii qabdu balaan namtocheen yoo irra qaqqabu biyya balaa irraa hambisuudhaa fi murtiin yeroo dirqama raayyaa ittisa biyyaa kan gaafatu yoo ta'e rakkoowwan gama duula gaggeeffamuutiin kanaan uumamuu danda'u hambisuudhaa fi murteewwan garagaraa ni darbu. Murtee kanneen keessaayis gareen tarkaanfiin seeraa irratti fudhatamu seeratti dhiyeessuudhaaf labsiin yeroo murtaa'eetu kennamaafi. Seera Itoophiyaa cabsuun onkoloolessa 24 buufata raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa to'achuudhaaf kan karoorfate gareen juuntaa Abuut garuu karoorri isaa otoo hin milkaa'in jala fashalaahee jira. Gareen kun seera biyyattii waan cabsee fi tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuu raayyaa ittisa biyyaatiin erga calqabamee torbaanota lakkoofsisee jira. Lammiileen nagaa tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuuf fudhatamaa jiru keessatti akka hin miidhamnee fi karaa bilchinaa fi saayinsaawaa ta'een tarkaanfiin gama raayyaa ittisa biyyaatiin garee kanarratti fudhatamaa jira. Gareen Abuut seeratti of dabarsee akka kennuuf carraan yeroo lama kan kennameef ta'us dhalootuma isaatii kaasee ani yoo Itoophiyaa hin bulchinee gubeen facaasa kan jedhu gareen Abuut waggoottan 27f rakkoo guddaa lammiilee biyyattii irraan gahaa turee jira. Murni Abuut kun seeratti akka dhiyaatuuf yeroo kennameef diduudhaan ammas dheebuu aangoo ibsachuudhaaf daldala siyaasaa gaggeessuudhaan uummata Tigraay giddugala godhachuudhaan lubbuu dhaloota biraa wareega gochuudhaa fi garee carraaqaa jiru akka ta'e ifatti of mul'isee jira. በየጊዜው 72 ሰዓት ሲጨምርልን የሮማየሮን ሰዓቲ 72 nu edam garuu hanga amma nu hin qabnem kuno anis ni jiram amma hardamo kaleessa sa'aatii 72 eda jedhum. Gareen juuntaa Abuut kun aangoo seeraan alaa isaa dheereffachuudhaa fi
dhala namaa addaan qooduudhaan tarkaanfiin ajjeechaa lubbuu akka irratti fudhatamuu fi ergama garee humna badiitiidhaaf ijaaree carraa kanatti fayyadamuudhaan harka kennataa kan jiran ta'uu namoota qulqulluu qoraan abiddaa gochuun ofii isaatti lubbuu isaa hanbisuudhaa fi carraaqqiin godhaa jiru qaama olaantummaa seeraa kabachiisuun tarkaanfiin irratti fudhatamaa jira. በማይካድራ የፈጸመውን ጅምላ ጭፍጨፋ ማይካድራatti kan raawwate ajjeechaa jimlaa naannawa Maqaleetti ammas raawwachuudhaaf bakka tokko tokkotti humna dabalataa biyya alaatiin waraanni irratti baname jedhee olola sobaa odeessaa jira. Yeroo ammaa kana Maqaleetti ajjeechaa jimlaa raawwachuuf viidiyoo waraabee addunyaatti dhiyeessuuf hojjechaa jira. Uffata loltuu Itoophiyaa fi Eertiraa warshaa almadaatti oomishaa jira. Gareen kun aangoof jecha badii guddaa hojjeteera. Gareen Abuut Itoophiyaa bulchuudhaaf carraa karaa afaan qawweetiin labsee argate har'a Maqaleetti maandeffachuudhaan uummata Tigraay magaalaa keessa jiraatuu fi lammiilee naannoo Tigraay jiraatan akka tarkaanfii fudhatamaa jiruun miidhamanii fi hojjetaa kan jiru ta'us tarkaanfiin fudhatamaa jiru kun yakkamtoota hawaasa nagahaatiin gargar baasuudhaan akka tarkaanfiin irratti fudhatamaa jiru gochuun utubaa guddaa olaantummaa seeraa kabachiisuuti. መንግስታችን የሰላም ጥሪ አድርጎላቸዋል. mootummaan keenya waamicha nagayaa taasiseefii jira. Yeroos kenneefiira. Uummata nagayaa fi loltoota homaa hin beekne hidhannoo hidhachiisee dogoggorsiisuuf miidiyaa isaatiin olola sobaa hafarsaa jira. Ammas taanaan yeroon hin darbine milishaa fi hidhattoonni naannoo Tigraay harka akka kennaniif waamicha goonaafi. Xurumbaa gareen juntaa kun sa'aadhumaa irratti afuufaa jiru gurri isa caqasu dhabamee jira. Uummanni nagahaa albee shunkurtii ittiin muratu qabatee humna hidhateen akka wal waraanuuf labsii dabarsaa jira. Gareen kun Itoophiyaa yeroo aangoo qabatu sana malee Itoophiyaa har'aa kana kan fakkaata. Mootummaan waliigaltee nageenyaa fudhachuu kan danda'u murna adda bilisa baasaa uummata Tigraay seeratti erga dhiyeesseetiin booda akka ta'e oduu himaan dhimma odeeffannoo labsii yeroo atattamaa ambaasaaddar Reedwaan Huseen himan. Gama biraatiin ammoo gartuu saamtotaa kan ta'e adda bilisa baasaa uummata Tigraay seeratti dhiyeessuuf duulli gaggeeffamaa jiru karaa milkaa'ina ta'eetiin itti fufuu ministeerri maallaqaa obbo Ahmed Shidee dubbatanii jiru. Hooggantoonni olaanoon kunneen miidiyaalee biyya alaa ANUC fi France 24 waliin taasisan abaaboo maammoo akka taanutti qindeessiteetti. For the government. Thank you very much for joining us on this episode of The Brief, Mr. Hussain. We really appreciate your taking out. Dubbi himaan labsii yeroo atattamaa ambaasaaddar Reedwaan Huseen turtii ATV jedhamu waliin taasisaniin duula olaantummaa seeraa gama mootummaan taasifamaa jiru irratti ibsa kennan. Gaaffii akka idil addunyaatti gareen lamaan garaagarummaa isaanii mariin akka furaniif fedhii argisiisuu fi gaaffii dhiyeessaniifis ministeerri muummee Abiy Ahmed garuu yaadichi fudhatama akka hin qabne mul'isaa jiru. Kun maaliif jedhamanii gaafatamaniif yaadni waliigaltee nageenyaa fudhatama argachuu kan danda'u wayita gareen TPLF seeratti dhiyaate qofaa jedhani ambaasaaddar Reedwaan Huseen. Many international organizations have raised concerns regarding the unfolding situation in Ethiopia. The thing is, what the government saying was, these culprits, which are about 200 by now, against which arrest warrant is issued. Dhimmi ni jalqabaa namoota garee TPLF keessa 200 kan ta'an kan mana murtii irraa waamichidhaa taasifamee fi jiru waliin waliigalteen taasifamu hin jiru. Sababbiin isaa garichi biyya ganee jiram. Raayyaa ittisa biyyaa irratti lola baneeram. Garicha waliin mootummaan kan waliigaltee irra gahu yoo ta'e Itoophiyaatti dhimmi olaantummaa seeraa balaa irratti kufuu akka danda'u himuun olaantummaa seeraa kabachiisuuf hojiin eegalame itti fufuu dubbataniiru ambaasaaddar Reedwaan. Sababa duula olaantummaa seeraa kabachiisuuf taasifamuun carraa warreen qe'eef qabeenya isaanii irraa buqqaan maal ta'a jedhus gaaffii biraa ambaasaaddarichaaf dhiyaate ture. Many of the Tigrayan people have fled to Sudan. So what is the Ethiopian government going to do? You might also be aware Ethiopia is hosting about nearly 1 million immigrants from neighboring countries. Itoophiyaan namoota gara miiliyoona tokkootti siqu biyyoota ollaa irraa baqatanii jiran simachuun keessummeessaa jirti. Kana jechuun muuxannoo qabdi jechuudha. Kanaafuu naannoo Tigraayitti magaalaa Maqalee irraa kan hafe magaalonni biroo to'annoo raayyaa ittisa biyyaa jala oolaniiru wanta ta'eef deeggarsi namummaa taasifamaa jira. Warreen gara Suudaanitti baqataniifis akka deebi'aniif isaan amansiisaa jirra. Haaluma wal fakkaatuun ministeera maallaqaa Ahmed Shidee televiziyoonii Faransaay waliin gaaffiif deebii taasisaniiru. Thank you very much for being with us. Thank you and I'm happy to join you. Turtii isaaniin haala yeroo biyyattii fi
Dola olaantummaa seeraa kabachiisuuf gama mootummaan taasifamaa jiru irratti hawaasni idil addunyaa haala hubachuu danda'uun deebii kennaniiru. The Prime Minister has instructed the army to make sure that the law and order is fully restored in Tigray. Ministeerri muummee ergaan isaan dabarsan naannoo Tigraayitti seerri akka kabajamuu fi sosochiin hawaasaa haala baratameen akka deebi'uudha. Akkasumas lammiilee nagaa dhiibbaa TPLF jalaa baasuudha. Gareen kun naannoo Tigraay bakkeewwan garaagaraatti hojii seer-maleessummaa raawwachaa jira. Lammiileen sababa eenyummaa isaaniif ajjeefamaniiru. Dhimmi Itoophiyaa kan Itoophiyaanotaati kan jedhan obbo Ahmed Shideen dhimmoota keessoo irratti mootummaan yeroo gabaabaa keessatti seera kabachiisuun furmaatanii kennaa jedhaniiru. This is an internal issue which we are managing and our law enforcement institutions. Kuni dhimma keessoti. Ofii keenyan hojii olaantummaa seeraa kabachiisuun furmaata itti kennina. Dhaabbileen seera kabachiisan ni jiru. Isaaniin hojjechiisuun olaantummaa seeraa ni mirkaneessina. Bu'aa isaas yeroo gabaabaa keessatti ilaalaa jirra. Mootummaan waan hunda xiyyeeffannoon hojjetaa jira. Dulli olaantummaa seeraa kabachiisuu kun yoom dhaabbata jechuun gaaffii dhiyaateefis ministeerri maallaqaa Ahmed Shidee dulli olaantummaa seeraa kabachiisuu inni guddaan guyyoota muraasatti akka xumuramu himaniiru. How long do you think it will take to take control of Mekelle and of the region? The major operation will be completed soon. We hope Opereeshiniin inni guddaan guyyaa muraasatti xumurama. Adeemsi seera kabachiisuu karaa karoorfameen adeemsifamaa jira. Magaalonni baay'een to'annoo jala oolfamaa jiru. Lammiilee nagayaaf of eeggannoo taasisuun tarkaanfiin seera kabachiisuu ni xumurama. I want to thank you very much for being with us here on the France 24 interview. Uummata keenya eeggattummaa jalaa baasuuf hojiin diinagdee irratti xiyyeeffachuun hojjetamuu cimee itti fufa jedhan Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa biyyaalessa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa muuxannoo raawwii hojiiwwan pirojektoota bara darbee galaa godhannee bara kanas hojiiwwan pirojektoota jiruu fi jireenya uummata keenyaa bu'uura irraa jijjiiruu keessatti qooda olaanaa qaban karoorfanneerra jedhan Pirezidaanti Shimallis dabalatoo oduu kanaatiif Abdoo Tashitaa. Boqonnaan keessa jirru kun hojiiwwan misoomaa nageenyaa fi ijaarsa sirnaa irratti eegalle karaa ho'ina isaa eeggatee fi itti fufiinsa qabuun itti fufsiisuu kan barbaadudha jedhan Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Keessattuu hojiiwwan misoomaa jiruu fi jireenya uummataa keenyaa jijjiiruu fi galmoota badhaadhinaa qabanne yeroo yaadame keessatti milkeessuuf nuffii fi boqonnaa malee hojjechuu kan nu gaafatudha. Hawwiin osoo hin taane hojjennee qamadii bittaanis ta'e gargaarsaan alaa galchuu dhaabna. Eeggattummaa seenaa taasifna jennee bara kana hojii addaa eegalleerra. Teeknooloojiiwwan ammayyaa jiranitti fayyadamnee dabareen oomishuun oomishtummaa dabaluuf tattaaffii eegalleen cinaatti jallisii irratti fuulleffannee oomisha gabaaf ta'u oomishaa jirra. Hojii bara darbe raawwanneen garbuu biiraa alaa galchaa turre oomisha biyya keessaatiin bakka buufneerra. Bara kana immoo oomisha qamadii alaa galchaa turre guutumaan guututti oomisha biyya keessaatiin bakka buusuuf hojii qabatamaatti galleerra. Daawwannaa fi hordoffii hojii dirree hoggansa naannoo godinaalee muraasa keessatti taasiseen qophiin lafaa qonna jallisii si'oomna barbaachisuun hojjetamaa jira. Dhiyeessiin teeknooloojiiwwan jallisiis humna jiru hundaan raawwatamaa jira. Kanaafuu qonnaan bulaan ogeeyyiin qonnaa fi caasaan mootummaa sadarkaan jiru galma ijoo oomishaan of danda'uu badhaadhina maatii wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi irraa hafaa gabaaf dhiyeessuu milkeessuu fi mimil'annaa fi boqonnaa tokko malee hojjechuu qabdu. Eeggattummaa fi itti qabata kamiifuu iddoo osoo hin kennin hojii bara kanaaf qabane raawwannee diinagdee keenya utubuutu nurraa eegama. Carraa kanatti fayyadamnee midhaan ga'ee fi ooyiruu irratti argamu sirnaan walitti qabuun qisaasama malee akka galchitan yaadachiisuun fedha. Hojiin biroo ijaaf miira keenya guutuu irra dhaabuu qabnu ammoo ijaarsa pirojektoota misoomaati. Hojjannee seenaa geeddarra ijannoo jedhuun bara darbe waan hin xumurre hin calqabnu waan calqabne ni xumurra jechuun hojitti gallee waan jenne raawwannee argamneerra. Muuxannoos arganneerra. Muuxannoo raawwii hojiiwwan pirojektoota bara darbee galaa godhannee bara kanas hojiiwwan pirojektoota jiruu fi jireenya uummata keenyaa bu'uura irraa jijjiiruu keessatti qooda olaanaa qaban karoorfanneerra. Pirojektoota kanneen keessaa ijaarsa dhaabbilee barnootaaf bu'uuraalee misooma hawaasummaa kanneen akka daandii, bishaan, dhaabbilee fayyaa fi kanneen biroo eeruun ni danda'ama. Kanaafuu hanga pirojektoota jalqabne kanneen xumurrutti of dagannaa kamiiyyuu irraa bilisoomnee hojjechuu qabna. Miiraa fi qalbii guutuudhaan hojjannee xumuruun eebbisnee itti fayyadamuutu nurra jira. Hojiiwwan dhaloota qaruu fi ga'umsuu irratti eegalle pirojektii ijaarsa biyyaa fi uummataa isa murteessaadha. Dhaloota baratee fi fayya qabeessatu biyya cimtuu ijaara. Badhaadhina maatiif uummataas mirkaneessa. Lafirratti bu'uura misoomaa ijaaraa jirruun cinaatti sammuu dhala namaa soora beekumsaaf dandeettiin quubsuuf hojiileen eegalle jajjabeessaadha. Keessattuu hojii tajaajila lammummaa hojjechuu eegalleen bu'aa diinagdee fi qorqalbii guddaa arganneerra.
Kanaafuu hayyoonnii fi qaamoleen hawaasaa waan qabdaniin hojii tajaajila lammummaa fi ijaarsa dhalootaa irratti eegale tumsuuf qophooftan anaa dhufu isiniin jenna. Kanuma faana duulli olaantummaa seeraa fi birmadummaa biyyaa mirkaneessuuf eegalle injifannoon xumuramuuf jalbultii irra geenyeerra. Kanaafuu deeggarsaa fi miira guutuudhaan raayyaa ittisa biyyaa waliin taanee humna guutuudhaan hojiiwwan irratti bobba'an injifachuuf akka hojjannu dhaamuun fedha. Xumura irrattis hirmaannaa fi qooda fudhannaa ho'aa calqabameen naannawa keenyatti olaantummaa seeraa fi nageenya amansiisaa mirkaneessuuf cimnee hojjechuu akka qabnu dhaama. Bariin injifannoo biyyaa fi uummata keenyaa akka ariifatuun hawwa jechuun pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ergaa isaanii xumuraniiru. Kilaasterrii hawaasummaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa hordofii fi deeggarsa addaa mootummaa taasiseen pirojektoonni fayyaa buleeyyiin 145 xumuramuu ibseera. Qindeessaan kilaastera hawaasummaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Addisuu Araggaa sababa rakkoo bulchiinsa gaariitiin bara 2007 eegalamanii hanga har'aatti kan bubbulan pirojektoonni fayyaa 145 deeggarsaa fi hordofii addaa hooggansi mootummaa sadarkaa jiru taasiseen hanga onkololeessa 30 bara 2013tti xumuramuu dubbatanii jiru. Pirojektoota buleeyyii xumuraman kanneen keessaa 22 sadarkaa naannootti biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatiin ijaaramaa kan turanii fi hospitaala waliigalaa tokko, hospitaala jalqabaa 9, ol guddisuu buufataalee fayyaa 9 fi gamoo mankuusaa tokko akka ta'e himanii jiru. Haaluma wal fakkaatuun pirojektoonni 123 sadarkaa godinaaleetti ijaaramaa turan giddugala baqaqsanii yaaluu buufataalee fayyaa 21 keessatti, giddugala ciibsanii yaaluu buufataalee fayyaa 40 keessatti, ijaarsa keellaa fayyaa dhaloota lammaffaa 5, ijaarsa manneen jireenyaa hojjettoota fayyaa 30, kiliinikoota gara buufata fayyaatti ol guddisuu 3, bishaan buufataalee fayyaa galchuu 17, ijaarsa buufata fayyaa 6 fi ijaarsa waajjira fayyaa tokko kan hammate ta'uu obbo Addisuun dubbatanii jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa pirojektoota fedhii gaaffii uummataa deebisuu fi jiruuf jireenya fooyyessuuf keessatti qooda olaanaa qaban irraa ija osoo hin buqqifatiin kan raawwachiisu ta'uu obbo Addisuun dubbataniiru. Hooggantoonni biiroo barnoota naannoo Oromiyaa fi Sumaalee afaan Oromoo fi Af-Sumaalii naannolee lamaanitti barsiisuuf haalota dandeessisan irratti mari'atan. Walitti dhufeenyi uummattoota lamaanii cimsuudhaaf dhaloota haaraa irratti hojjechuun murteessaadhaas jedhamee jira. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo saboonni lamaan uummata aadaa fi seenaa wal fakkaatu qabu ta'uun ibsuun walitti dhufeenya kana daran cimsuudhaaf dhaloonni afaan naannolee lamaanii akka baratan taasisuun murteessaadha jedhan. Hoogganaan biiroo barnoota naannoo Somaalee obbo Mahammad Fataa Mahammad gama isaaniitiin naannolee lamaanittuu afaan Oromoo fi Af-Sumaalii barsiisuun hariiroo naannolee kan cimsu waan ta'eef xiyyeeffannoon irratti hojjetama jechuu isaanii Oromiyaa Broadcasting Network gabaaseera. Qonnaan bultoonni bulchiinsa magaalaa Sabbataa jalatti hammataman oomishtummaa isaanii dabaluudhaaf dhiyeessii xaa'oo fi sanyii filatamaa akka isaaniif furamu gaafatan. Jallisii irratti hanqina bishaanii fi rakkoo dhiyeessii furuudhaaf magaalichi hojjechaa jira jedhan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Sabbataa dabalata qabna. Qonnaan bultoonni bulchiinsa magaalaa Sabbataa jalatti argaman hojii qonnaa irratti bobba'anii kan jiran yoo ta'es amma qonna yeroo tokko qofaa qotanii oomisha argachaa turan yeroo 2 fi 3 qotuudhaan oomisha dabalataa argachuudhaaf qonnaan bultoonni ganda duwwaa 7 jala jiran baasii ofii isaaniitiin hidhaa jallisii ijaaraa jiru. Akka magaalaa Sabbataatti qonnaan bultoonni kun dhiyeessii fi deeggarsa adda addaa gahaa argachaa akka hin turree fi qonnaan bultoota magaalaa jala galaniif xiyyeeffannoon akka kennamu gaafataniiru. Lafti keenya lafa jallisiiti, lafa misoomati. Sanyii filatamaaf akka madaabaraa, an akka sanyii shunkurtii, an akka dinnichaa, an akka timaatimii, an akka goomman xiqillii hin barbaanna. Waajjira qonnaa wajjin isaanis nu wajjin jiru waan ta'eef amma fuulduraaf isatti yaadaa jirra. Calla guddistuudha. Nuyi barbaannu misooma barbaannaa, isaanis nu duukaa jiru. Gaafii dhiyeessaaf jirra, kan akka dinnichaa, shunkurtii adiinis jira jechaa jiru. Iskaabaatari illee kadhannee waa galannaa ga'u barana haa ta'u amma ammaatitti nu gargaaraa jira. Ammas immoo bakka hafuutti daandii addaan kutee keessa ba'u jira. Hojii misooma kanatti galuudhaaf kutatee jira. Kana oduu nu gargaareen jedha. Gama biraatiin oomisha jallisii kuduraa fi fuduraa akkasumas mi'eessituu fi urgeessituu oomishuudhaaf hanqinni bishaanii kan isaan mudate ta'uu qonnaan bultoonni magaalichaa dubbatanii jiru. Maasaan kun biqiltuu adda addaatu oomishnaa. Bosso bilaa hin oomishna. Shakkiin nurra jiraatu amma bonatti deemna waan ta'eef bishaan baay'ee hanqina qabna. Magaalirree eela achitti baafatee dhugaatiidhaaf magaalatti fudhatee jira mootummaan. Nuti garuu warri qonnaa kun asitti rakkachaa jira. Bishaan sun karaa magaalaa deemaa waan jiruuf nuuf amma jallisiin sun baay'ee nu yaa'aa jiru. Amma isa rakkoo yaaddoo keessa jirra. Sa'aatii kanatti waggaa guutuu oomishamaadha waan ta'eef bishaanidha rakkoo guddaa kan jiru. Rakkoo bishaanii kana mootummaan
madda bishaanirree lafa jalaa baasee osoo qonnaan bultoota kana baasii isaanii walakkaadhaan deeggaree mootummaanis harka keessaa qabaate akka gootitti inni kun guddaadha. Magaalli immoo qonni magaalaa ammaatti gadi fagaatee wanna hundee jabeeffatee qotee bulaa bal'aadha kan magaalaa sabbataa jala garee akka ganda 10 kana jala kan jiru irra jiraasaa qotee bulaadha. Kanaaf tajaajila qotee bulaa duraan aanarraa argatu san hamma san argachuu hin dandeenye. Akka magaalatti nu laalaa nu magaala hin taane baadiyyaa hin taane walakkaa kana cikichatti qisaasee qotee bulaan rakkatee jira amma. Kanaaf deeggarsa amma gaafachaa jirru kanarree hin gaafanna malee wanna mammaan harka gahe baay'ee hin jiru. Waajjirri qonnaa fi qabeenya uumamaa bulchiinsa magaalaa Sabbataa rakkoo dhiyeessii qonnaan bultootaaf furuudhaaf seektaroota dhimmi ilaallatu waliin hojjechaa akka jiru dubbateera. Komiini qonnaan bulaan kaasaa turani waanuma sirriidha. Waldaan qonna maraa hin jiru ture. Manni kuusaa xaa'oo gahaan hin turre magaalaa kana keessa. Gandootuma baadiyyaa ama magaalaa keessa galanii aanaadhaaf dhiyeessiin dhiyaatu kana achumarraa fudhachaa turanii. Ammallee waajirri keenya yookaan ogeessi magaalaa keenya ogeessi waajjira qonnaaf qabeenya uumamaa sadarkaa ganda magaalaa keenyarra jiran fedhii dhiyeessu fedhii qonnaan bulaarraa funaananii fidanii fedhii dhiyeessu fedhii sana gabaasna malee ammumallee of dandeenye dhiyeessaa hin jirru aanatu dhiyeessa ammumayyuu gaafiin qonnaan bulaa sirriidha komiinsaa sirriidha. Inni kun immoo akkamitti furama seektaroonni qindoominaa jiru kan akka misooma waajjira misooma gabaa waajjira daldalaa kan yuuneenii magaalaa waldaa gamtaa magaalaa fi aanaa isaan kana faana qindoomne yeroo fedhiin funaanamee irratti hojjechaa kan jirudha. Bulchiinsa magaalaa Sabbataatti qonnaan bultootaaf xiyyeeffannoo kennuu fi rakkoo dhiyeessii furuudhaaf dursa gandoolee kanaaf mankuusaa dhiyeessiin itti kuufamu yeroo gabaabaatti ijaarsisuun xumuruudhaan rakkoo kana akka furan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Sabbataa dubbatanii jiru. Dhugaadha komiin isaan kaasan tokkoffaa dhiyeessiidhaan wal qabatee akkuma waliigalaatittuu bara kana wanni fooyya'e yoo jiraates tokkoffaa yeroodhaan qaqqabuu dadhabuunis rakkoo tokko waan ta'eef yeroodhaan qaqqabuu qofa odoo hin taane immoo iddoo kamittillee kuufachuu danda'uutu isaanirra jiraata kan jedhu sun sirriitti adda bahee karaa kanaan wanni gaaffiin dhiyaachaa jiru jira akka magaalatti kanarratti yaadatii jirra jechuudha. Eessatti ta'uufii danda'a kan jedhu amma ganda tokko qofa keessa miti akkan sila siin jedhe gandoota torba hojii qonnaa kanarratti kan bobba'anii jiranii kilaastar karaa ta'een giddugaleessummaadhaan eessa ta'uufii wayya kan jedhu sana akka magaalattis yaadaa jirra kana yeroo gabaabaa keessatti deebii kennuufii hin dandeenya kan jedhu sana kan qabnu jechuudha. Qonnaan bultoota hanqina bishaanii isaan mudatee furuudhaafis akka deeggarsa taasisan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Sabbataa dubbataniiru. Jallisiidhaanis wal qabatee keessumattuu maashinootawwan kanaaf barbaachisan akka carraa ta'ee dhaabbanniwwan adda addaa magaalaa keenya keessa jiru wajjinis dubbachaatii jirra. Maashinawwan irratti akkaataa itti nu deeggaruu danda'an yeroo qonnaan bulaan keenya qophii ta'etti waan kanas dhiyeessuufiidhaaf wanni itti deemaa jirru kan jiru ta'uu isaati. Akka kallattiitti garuu karaa tokkoon boolla bishaanii cimmisuu achitti qofforuu qonnaan bulaanis karaa isaatiin hojjechuu qaba. Humna magaalaatiinis wanni humna isaaniitti ol ta'u yoo jiraate immoo maashinii garaagaraa kan barbaachisu yoo ta'e karaa magaalaatiin deeggaruu hin dandeenya waan ta'eef rakkicha adda baasnee furmaata hin kenninaa kan jedhu qabna. Godina Gujii Lixaatti lafti hektaarri 100,100 ol oomisha garaagaraatiin uwwifamee jiraachuu waajjirri qonnaa fi qabeenya uumamaa godinichaa beeksisee jira. Qonnaan bultoonni aanaa hambalaa waammannaa walitti gurmaa'uudhaan kilaasteraan qamadii fi garbuu oomishaa jiran callaa gaarii akka abdatan dubbatanii jiru. Hawwii Taaffasaa dabalata qabdi. Godina Gujii Lixaatti qonnaan bultoonni ganda Coorsoo Goldaa midhaan bifa bittinnaa'een oomishaa turuurraa gara kilaasteraan oomishuutti cehaa jiru. Midhaan kilaasteraan oomishuun yeroo fi humna qusachuurra darbee galii fi oomisha isaanii guddisaa fi jiraachuu dubbatu. Namni 16 gurmaa'e kun amma gaafa gaddaa innaa laallu kuntaala hektaara tokkorraa ni argannu 15 san amma namni tokko addii nuti itti eeggatu jirru yoo diqqaate hektaara tokkorraa lafa midhaan kuntaala 40 arganna inni eegganna walii galatti lafa tanarraa lattu hektaara 21 yoo diqqaate hektaara 800 olii arganna. Qaatulee guddatulee kuntaala 5 ji'a dhagganneen been garuu ammoo barana kan dhagginutti garuu diqqaatulee kuntaala 21 dhaggatuun dhabu abbaan dhuunfaa tokko. Hidhansa gabaa walta gabaa guddina gabaallee nuuf tola jechuudha. Gabaallee karaa gaariin arganna midhaan iddoo tokko yeroo tokkotti humnaan walta simanna waan jedhu kanaan.
Itti aanaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa aanaa Ambaallaa Waammannaa obbo Gammadaa Alakee bu'aa qonnaa milkeessuuf qonnaan bultoota bifa kilaasteraa walitti gurmeessanii hubannoo qonnaa kennaa kan turan ta'uu himuun akka aanichaatti lafa hektaara 1,200 irratti gumiiwwan kilaastera adda addaatiin midhaan garaagaraa oomishamee jiraachuu himaniiru. Akka aanichaatti waliigala gurmii kilaasteraa keessatti hektaara 1,260 karoorfanne kilaaster nuti kannu kilaastera gosa sadiiti jechuudha. Kilaastera baaqelaa kanna, kilaastera garbuu kanna, kilaastera boloqqee kannaa jechuudha. Asirraa galii guddaa argannee yaannaa jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Gujii Lixaa obbo Akiliiluu Gabra Masqal bara kana akka godinichaatti qonna gannaatiin lafti hektaarri 100 ol midhaaniin uwwifamee jiraachuu dubbatan. Qonna hagayya kanarratti karoora hektaara 100 fi 19,678 qotuuf karoorfadde hektaara 100,685 qotamee faca'ee midhaan garaagaraa midhaan biilaa midhaan hidda midhaan dheedhii akkaataa kanaan kan faca'ee amma yeroo ammaa kana oomisha eegachaa jiru. Lafa oomisha midhaaniitiin uwwifame kanarraa callaan kumtaalli miliyoona 2 ol ni argama jedhamee kan eegamu ta'uu ragaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godinicharraa argame ni mul'isa. Aanaa Sulultaatti balaa konkolaataa mudateen lubbuun namoota 12 darbee jira. Balaan konkolaataa kunis aanaa Sulultaa gandaa weerarsoo maallimaa iddoo addaa Illaamuu jedhamu akka ta'es himamee jira. Konkolaataa Itiyoobaas magaalaa Dabra Maarqos irraa gara Finfinneetti imalaa jiruu fi konkolaataa deddeebisa uummataa Finfinnee Alii Dooroo imalaa turetu walitti bu'ee balaa kun mudachuusaa ragaan fuula Feesbuukii dhimmoota koominikeeshinii godina addaa naannoo Finfinnee ni mul'isa. Balaa mudate kanaan lubbuun namoota 12 yoo darbu namoonni miidhaa qaamaa salphaa fi cimaan irra gahee gara hospitaala Caancoo fi hospitaalota Finfinneetti gaggeeffamaa akka jiru ibsameera. Daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaatti gara oduu maddeen biyya alaarraa argannetti dabarra. Pirezidaantiin Masrii Abdul Fattah Al-Siisiin guyyaa boruu Sudaan Kibbaatti daawwannaa akka taasisan ibsameera. Pirezidaant Abdul Fattah Al-Siisiin pirezidaantii Sudaan